Boa, boa, boa. Egaa daawwattoota televizyiinii Mo'aa guyyaa ayyaana keessanii kana mana keessan jiraattanii kanneen maatii keessan waliin ayyaana kana dabarsaa jirtan ammallee ayyaanni ayyaana gaarii isiniif haa ta'u jechaa. Egaa kanamma hordofnee walitti deebinee jirru sagantaa ayyaanaa sababeeffachuudhaan qophii ayyaana waggaa haaraa sababeeffachuudhaan egaa maaddii maatii qophii ajaa'ibaati kan inni hojjete waliin qoodannee walitti deebineeti jirru baay'ee namatti tolaa hedduutti gammanneeti kan waliin hordofaati turre. Isinis gaa mana keessan jiraattanii immoo baay'eetti gammaddaniitu jedheeti kanan abdadhu. Akkasuma immoo faarfannaan Solomoon ijoollee waliin yookiin gurmuudhaan waliin ta'anii kan waliin faarfatan hedduudha kan inni nama eebbisu. Guyyaa ayyaana keenyaa itti eebbifamne nutti tolee istiidiyoo keenya teenyee kan dabarsaa jirrudha. Egaa faarfataa Solomoon gurmuu sana waliin hedduu eebbifamii baga geesseellee asumaasiin jechuutii barbaanna. Kana caalaa immoo gaa faarfannaan isin hojjettanii darbee kan jiraatu akka ta'u immoo ergaa keenya asumaan kan dabarsinu ta'a jechuudha. Turtii ajaa'ibaa taasisaatii jirra. Dhugumayyuutu guyyaan hundumtuu akkas ayyaanatee namoonni tokko tokko yeroo haasa'anii yeroo manaaf mijatetu ayyaana yeroon itti nyaaddetu yeroon itti dhugeetu uffadhetu jedhanii yoo dubbatanii dhageessa. Inni kun maqaa godhatee galmaa'ima seenaa keessatti darbaa dhufe waan ta'eefidha. Amma qophii ajaa'ibaa tokko qabna. Hunduma isaarraayyuu addadha jedhee yaada anaafidha. Maalidha? Daawwattootaaf tarii siifis nu mataa jedheeti kan hin dhamamu. Waa'ee qophichaa waan hin beeku hin qabu waan ta'eef jedhee si gaafadhe. Egaa sitti hima. Maalumaaf iyyuu qophichi hojjetu TV Mo'a hojjettoota hedduu qaba. Dipaartimentii garaagaraatiin geggeessitoota dabalatee kutaa piroodaakshinii, kutaa piroogiraamii, sekireetarii reseepshinii akka kana jechaa tiraansmiishinii kutaa hedduudha kan inni qabu waan ta'eefi filoon yookaan adeemsi hojii sana keessa darbeedha kan inni qilleensarra bahu. Halkaniif guyyaa ijoollota gatii gurguddaa baasanidha. Sitti tolee sitti badee ta'uutii mala. Aarsaa hedduu kaffalteedha qophiin tokko dhattee kan isheen qilleensarra baatu. Kana duuba nama hedduutu jira tarii. Nuti amma namootuma TV irratti ba'anii haasa'an argina malee lakkoofsan qabanu. Hojiin sun akka miidhaguuf akka walqixxaatuuf sana duuba kan jiranu hedduudha. Egaa isaan keessaa namootni hojiinis itti baay'ata waan ta'eef amma hunda walitti qabdee hojjettoota TV Mo'a mara isaanii wajjin qophii qopheessuu yaannee turre. Garuu namoota muraasa walakkaa ta'anii walitti sassaabamanii hin qoosuu, hin taphatuu, hin nyaatuu, hin dhuguu, gaaffii deebii qabu. Baay'ee waan hawwatudha. Achumaaniitis immoo maqaan isaanii warri achirratti babarraa ture eenyutullee eenyudha kan jedhu. Eenyu maal hojjeta kan jedhu sachumaan daawwattoonni keenya ni baru waan ta'eefi egaa addadha kan hin jedhe kanaafidha hojjettootni TV Mo'a gariin isaanii hunda ta'uu baatuyyuu eenyu faadhaa akkamittiin immoo ayyaana kana dabarsaati jiru kan jedhu bifa hawwataa ta'een miiltoo keenya abdii waliiqaa waliinidha turtii bareedaa kan isaan taasisanii kallattiimaan qophii sana isaan daawwachiisnee kan walitti deebinu ta'a. Harkafuuni akkam jirtu kabajamtoota daawwattoota televizyiinii Mo'a nagaan waaqayyoo bakka jirtanitti hunduma keessaniif abaayyatu. Egaan baga bara 2015 bara haaraa nagaan geessan isiniin jenna. Amma immoo qophii addaa tokko hojjettoota televizyiinii Mo'a wajjin qopheeffanne qabna. Egaan mana mana keessan teessanii qophii kana hordofaa kan jirtanii akkasin jedhe. Harri jijjiirama baraa guyyaa ayyaanaati. Hundumaa kan caaluu guyyaa gammachuuti. Wanti hin yaadamnee yommuu raawwatamu kan darbuuf ulfaataan yommuu itti darbamu kun dhuguma gammachuu addaati. Wanta ta'e hundaaf galata waaqaati. Waggaa kana guutuu yeroo ifni dukkana dheesse dukkanni ifa dheessu ho'i qorra ari'ee qorris ho'aa ari'u bonni gannaan darbee gannis birraan yoo darbu utuu bubbeen ka'uu rakkinni baay'atu gidiraan afaan banee dhiphinni wawwaatu namni abdiinsaa yeelalee jireenyuutu utuu itti ulfaatu. Waa hedduu dabartanii waa hedduu dandeessanii hundumti keessanii bagarra geessanii jiraatanii har'a gahuun salphaa miti jamaa baay'eetu karaatti tafee rakkoodhaan hidhima. Jireenya biyya kanaa beektu ishumaan qabamee darbuun itti ulfaatee
Diemsa dadabetu bayet karatabe. Nuti garu wagni hunda calu undumanu dabarse bariye birra arguf harranu gesise. Kanaf ega waheddu dabartani waheddu dandeisani baga guya kana baga barahara itin singesani jechudan saganta kenya egani. Marega ujjetoni televijini mwa undumtu asiti argamani jiru. Kopi ada toko kaban nijra, nyan hinunna hintabanna tababareda jira, akasumalle wantoti ada-ada lalabi farfanna nijrata, kanaf hagat umurah kopi kanati nufana tura kananjadu, an abdiolikati ogesi kamera sore saj imdesafi, kenaul asfawu nufana jiru, hagat umurah kopi kenyati turtigari isininjen. Egan amumo jalkabar rati kopi kenya kantau, akuma bekamu nuti kristana sababatanib, saganta kenya kadarnadan egan. Kadang-kadang kan nuk egal mo, namun nuti bayi jalan nuk gegesa mana kenya kan teh, nimonan asyik dia curan, segenta kenya kadang-kadang nuk egal sisa, yeroga babdu isablat deh, gara kadang-kadang tidak ber. Mata kenya gari kaban neka dan nure undi kenya. Farsa di demi sadi la kopsa to koraka sedu binsa gale waka yo kasjeda waka yo tik se koti ani oma in nabu eni mar gara di sake sakam pokot lungoda duara gal fanatis kan nagi su waka yo reda baro to kumala maaf kuda fur dabar sine rufne kana keset enyun to kofisan of tik se of ege of ogane of bushe iddo kana kan of genjiru tokko tokko kenyaf saba kenyaf bolo tokko hunduma kenyaf waqayyotu tiksiya manama kenya waqayyotu egumsa sajalatti boba sajalatti barru arkasarti ratnu batetu iddo kana nu ge male akkasal patti wa iddo kana ge sammiti barri kumala maf kuda furna mota baaye fudate darbera guyada gara guyat odu gadda baaye turera wanti namat totol wa dunya kenya kana rainjiru warra isa manatan warra isa tofgatan waqayyo tikse ege fide kuno do kana nge charra kana argattani akka barakuma lama af kuda shan kana argattani waqayyo ngalate patan waqayyo waqe patan kan singode waqayyo da kanaf meori ojin mata kenya gari kabanne waqayyo hinkadanna waqini hamma kana ballatu te soke lafti amma kana diru dangan sabiran gamne kun delge janna milaketi qulqullu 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 da waqayyo gofta amma caydani manguddointi demi arfan addesani lafatti gadi gombi famani qulqullumma ke lallaban qulqullumma ke dubbatan gumanati waqayyo sa qulqullu da teso ke sa qulqulla rajirta jiraachu ke rankanke ilmanke kuno jollenke warati waamte jiraanni arragenye sigalate fanna waye ya waqayyo gofta yesus kristos to kuma ojjetto ta mo akanaf singalate fadda tikamma guddat kanjiran godamma gubbat kanjiranif egumsa keto te ayana keto sani bayanna carra kan argatani maqa gofta maqa yesus kristosin waye to kuma kanaf galanni sifataw waye ojjetto ta fula ke drojiran kanaf waqayyo departmenti addadarat ramadamani kota production rat ramadamani editing rat cameraman rat ramadamani program rat ramadamani akkasuma gofta yesus kristos kallati garagarano gansa garagarat ramadamani horro jikana hojjeta barota kumala maf kuda furkana kesder bani kumala maf kuda shanti cyan kanaf singalate fadda waye jolle ke kanaf galanni sifataw waye tokko tokko kenyaf galanni sifataw waye mana kanaf galanni sifataw waye TV muaf galanni sifataw waye ojjetto ta TV muaf galanni sifataw sigalate facha sinkaradda ya waqayyo barota kumala maf kuda shan kana kesset kuno ka carraharar gannerra bararar gannerra guyarar gannerra tokko jenne fulbane tokko e galajirra maqa yesus kristosin oli ya waqayyo ayanni ken uratta banamu sagale ke nuuf tokko tokko kenyaf akkati ergitu nam barbada ogumma dadan bekumsa dadan dandetia dadan qabeenya dadan hubanna dadan maqa yesus kristosin ajto tokko tokko kenya dibun jalalake yataw kanan kam mormu tokuma kanan kam mormu jalala kanan kam mormu tv kanan kam mormu alota kanan kam mormu jawichi baraduma ergamtichi baraduma dibajaf jatami jara ergame
dinni ala tae kesa tae jirenya nama lol yo jirate maka Yesus Kristos in saat ya makana kase ilman ke kanarra ka rukuta me ato samuna mota baye dukane sen bare nagana mota baye nyaten bare ya waqayyo gammachu na mota baye qaben bare galate fanna na mota baye qaben bare fayya na mota baye lole en bare ergaman duwa maka gofta maka Yesus Kristos in dukana bate kandem Ergaman tu kena saat yang makna kase, kelasa kena rajo leke rakan tiga meyatau. Ulfina kian nugi duti mulat, sabatai si lalajur kena kara social media atau kara saat lati atau sabatai mana sakit ayat saganta kena lalajur, rakon nikes sajurum ben, walanso nikes sajurum benu, mana sabakana tina gabat ekatul gal tu singkaratda, ke sabakana tina gabat ekatul gal tu singkaratda, humni du kena mati sabakana ra, bota kenyar ra, mota kenyar ra. Darga gota kenyarra, baabiya kenyarra, litabiya kenyarra, kababiya kenyarra, kibbabiya kenyarra, ergaman dukana, maka gofta maka Yesus Kristos in saat yang makana kase, bala kese banti wakara rati bala kese rangkan ke ergaman dukana kan rukuta meyatau. Ergaman dukana maka Yesus Kristos in kan rukuta meyatau. Sinkarata ya wakayo biya kenyaf atinagake rosi. Bara kumala maaf kuna shankana sinkarata robina ga biye Ethiopia rat robina ga Oromia rat maka Yesus Kristos robu ajal kabo ebba gurguddan atitokoto koke yadat saganta kenya maka ken chal kamne rangat muratinu wajjintay ilma ke Kristos satinu jalaten amen buyana rabuya kalatati koftatunu base dukanati bararati chene ulfinani dunargane Tole bahaya nama tu tola ni mana wa kayu si ayam bisu sinjena. Egan kabajam tota dawat tota ke nyam mas mana mana ke santesani akan wohdro fajrtan abdi gudang kaba kopingenya toko jede egalijer kada nada anit akan nuti egal. Amo mo egan beran gafa bariu lefti efe wan hundum tu garita. Sinis mana mana ke santesani yero garida bersa yero bashanana garida bersa akan wohdro fajrtan abdi gudun kaba itianu ni mosa ganta ke nyakan tau yero Farfanna gababa dan walin waq efanne gara sagantai sat kanitti darbinuta farfanna gababan kan waq efachi sumoga namasin kanadura farfanna dan bainan imbegni garu kenna sana namakabu nama ebifama efremida isawalin farfanna dan walin kan waq efannuta egan efin akuma bekamu General Manageri Moa Televisioniti akasumas produseri taudan kopile adada ke setherma chudan oji budda nama ojecha jiruda waltaji isafingatis Kalau ni gudan wak ayo fatau, anis hujat tota TV mua, kasuma mor duftota mana mana kesan tesan ini nor duftan unduman, baga wak ayo nagaan barakumala maaf kurashan isinin gahin jada, Paulus gafa dubbatu kas jada, nuti ergama brayo kan kayo brayin kamnu, garu Kristos Yesus isanu fannifame nila labna jada, etikan ini dubbatu, kanaf ugafa furan tane wak ayo ngabab sene wak efanna. Nako humna ke goratteni yadagara koti kalbi ko si fergiseni simfar sananjati lubun ko debu gara kabdi yo sidabde turtenjiratu si yadde gagabdi humna ke goratteni yadagara koti kalbi ko si fergiseni simfar sananjati lubun ko debu gara kabdi yo sidabde turtenjiratu si yadde gagabdi Jalal le garako
Ya sao angutu nafsi danaganku, nafsi danaganku, jalali garaku. Ya sao angutu nafsi danaganku, nafsi danaganku. Aha kuda kurarati fanno kubarati. Aha kina duram badu barama barati. Aha arfa malubu ki navgidir famoke. Aha nati adatama navgidir famoke. Aha kuda kurarati fanno kubarati. Aha kina duram badu barama barati. Aha arfa malupu ki navgidir famunke. Aha nati adatama navgar famunke. Jalali garaku. Ya sao angutu nafsi danaganku. Nafsi danagan jalali. Jalali garaku. Ya sao angutu nafsi danaganku. Nafsi danaganku. Tole tu na barede mi. Inna nabditti kute ware gamba sunkabani galani ke nagute tole tole tunabare demi inna nabditti kute ware gamba sunkabani galani ke nagute mi tatte wango chamunave Abba koi tate si tarka ko kabe Siv galata male wanan kinnu nabe mi tate wango chamu nabe Abba koi tate si tarka ko kabe Siv galata male wanan kinnu nabe Jirenya ko imbi jabadan loko keyoko dinakte jirenya ko imbi jabadan loko keyoko pura jirenya ko imbi jabadan loko keyoko dinakte jirenya ko imbi jabadan loko keyoko pura Pura jirenya ko, imbi jabadan loko wakeyoko. Dinakde jirenya ko, imbi jabadan loko wakeyoko. Kata ko sene ke sabula, karkar si ko achitangala. Kata ko sene ke sabula, karkar si ko achitangala. Abdini abdin abdin jira. Abdini abdin abdin jira gufta biram abdini abdin abdin jira abdini abdin abdin jira gufta biram pura jirenya ko imbi jabadan loko akeyoko dinakte jirenya ko imbi jabadan loko akeyoko pura Pura jirenya ko, imbi jabadan loko wakeyoko dinakde jirenya ko, imbi jabadan loko wakeyoko. Kata ko senenge sabula, karkasi ko chitangala. Kata ko senenge sabula, karkasi ko chitangala. Abdini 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 jira. Abdini, abdini, abdini jira.
taabira abdini abdin abdinjira abdini abdin abdinjira sitana latte hidake tikai tiko afura ke tin socho basha forigo fedage mali no jetu nakar kamiliko eta kasa esiniti rebulchisiko erga kasa esiniti rebulchisiko erga kasa esiniti rebulchisiko erga Arkan ke kallatumi fidum galata kime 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 fituani farsi karumake arkan ke kallatumi fidum galata kime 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 fituani farsi karumake arkan ke kallatumi fidum galata na malawa umaka ke jalala Mage na malawa umaka ke jalala mage ende muli se manake taera mujhe amake ende muli se manake taera utada makake Jabada makanke Ita da balamu inna komo sole Farse na raga na jana na tichale Warri jirrega ma warri kamana si Gana ta fida ni arufa namma si Ita da balamu inna komo sole Farse na raga na jana na tichale Amma amma guttu ma ke ni ma Amma amma chabi na ke ni ma Siwa chini deme Amma amma fami da ma Guttu ma ke ni ma Jabi na keni ma, siwa chini teme, amma fami da ma. Uftan dupi gara galchera, ina koti dalga galera. Uftan dupi gara galchera. Ina koti dalga galera, are sare se na koto chera, ar kare kati na karora, lavali tani zadab si zera, ani se na chakye sera. Are sare se na koto chera, ar kare kati na karora, lavali tani zadab si zera, ani se na chakye sera. Kamin, kamin jede, kamin isa, garumata naaf kabdu. Karumata naaf kabdu. Nan la la va, yo shukise, yo me dise, nan la la va, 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 nan la la va
raguya galatati koftato no base no kanati bararati cene ulfinani lunar ganne. Wow, baayyee namatti tola. Egaa kabajamtoota daawwattoota keenya ammas akkan waliin jirtan abdii guddaan qaba. Yeroo gaariidha kan nuti dabarsine. Egaan as akkuma argitanii dipaartimentii gara garaatu jira, gaazexeessaan jira, ediitariin jiru, kaameraamaaniin jira. Hundumtuugaa dandeettii tokko qofaa osoo hin taane dandeettii hedduudha kan nuti qabnu. As keessa faarfataan jira, lallabaan jira, walaleessaan jira, akkasuma dandeettii adda addaa namoonni qaban jiru. Haga xumura qophii keenyaatti immoo yoo nu faana turtanii yeroo gaarii bareedaa ta'e akka nu waliin dabarsitan abdii guutuun qaba. Boodarra wal dorgommiin ni jiraata, taphoonni adda addaa ni jiraatu. Kanaaf ammas nu waliin turaa isiniin jedha. Itti aansuun immoo egaa nama baay'ee jaallannuu fi kabajnu yeroo hundumaa ergaan isaan nuuf kennan nama ittiin eebbifamnu ganama ganama kan beekamanii luba qannoo galaan waliin sagalee waaqayyoo gabaabsinee dhageenyee walitti deebina. Turtii gaarii. Guyyaa narraa guyyaa galataati koftaatu nu baasee dukkanaati baraaraatti ceenee ulfinaani nuun arganne. Akkam jirtu dhaggeeffattootaaf du'attoota TV moo nagaan waaqayyoo isiniif haa ta'u. Bagaa bara waggaa 2015 nagaadhaan isin ga'e jechaa sagalee waaqayyoon dhageessa nuti keenya gammachuu guddaa iddoo kanatti nuti agarsiisnu argaa jirtu. Waaqayyootu nu gargaaree nunis bara kana hojii keenya eebbise asiin nu ga'e ammas sagalee gabaabaasaa nan dubbisa. Isaayyaas 43 irraan dubbisa. Kanaafis Waaqayyoo isa durii yaadatiinaa, wanta darbettis yaada keessan hidhinaa. Kunoo ani wanta haaraa nan godha, inni ammayyuu as ba'utti jira. Isin argitanii, ani lafa onaa keessa karaa nan baasa, lafa duwwaa keessas bishaanota nan yaasa. Ani saba koo warra an fudhadhe obaasuudhaaf lafa onaa keessaa bishaan burqisiise, laga lafa duwwaa keessas bishaan waanan yaaseef bineensonni caakkaa ulfina anaaf hin kennu, wangooniif guchiiwwan na galateeffatu, saba kana ofii kootiif uummachuun koo akka inni na galateeffatuu fi. Ameen. Galata gabaabaan kadhadha. Yaa Waaqayyo sagalee keetiin nutti dubbadhu. Dubbeessa qulqulluudhaan nu eebbisi. Maqaa Yesuus Kiristoosiin. Ameen. Yeroo sagalee Waaqayyoo uummatti dubbannu yeroo gabaabaadha saabiteef waan baay'ee keessa hillitu yeroo maafaanii baafatu maal jedhaa Waaqayyo isa durii yaadatiinaa. Wanta darbettis yaada keessan hin hidhinaa. Gabaabsinee dhuma yoo as gabaabsinee ilaalle waggaan darbee bara 2014 bara gaddaati akka biyyaatti kaabaa, kibbaa, baa, lixaa, giddugaleessaa yeroo sabni keenya nagaa ittiin arganne, geggeessitoota biyyaa yeroo itti nagaan arganne, sabni yeroo itti nagaan arganne, yeroo dhiphinaaf, yeroo yaaddoo, yeroo boo'ichaaf, yeroo hawwannaa ulfaataa ture. Kanaaf namooti baay'een ammallee inni kaan laastikii jala jira. Inni kaan baqatee iddoo garaa garaa jira. Waaqayyo gooftaan isaan kan hajajjabeessu, isaan gargaaru jechaa yommuu dubbii kana dubbannu dukkana sana yaadatiinaa. Dukkana sana yaadatiinaa, boo'icha sana yaadatiinaa, wanta dhiphinaa sana, wanta gaddaa sana, wanta gurraacha sana isatti yaada hidhuudhaan na galateeffachuu hin dadhabinaa. Isa sammuu isin dhukkubse sana, isa qalbii isin dhukkubse sana, isa jiruuf jireenya isin harkaa balleesse sana, jireenya biyya nagaa dhoowwate, saba nagaa dhoowwate sana isatti yaada keessaniitanii na galateeffachuu hin dadhabinaa.
wanjer unati fakata malisa yadina ida kuno ani wantara nangoda inna mayu asbaut jirai haleluya amen waqayyo baraful drakenya arajal kamnu kana waga kuma lama afkuda shan kanat biya kenya kisati wana ragoda jenne yan masara motumma kenya kisati wana ragoda mana amanta kenya kiyati wana ragoda qote bula kenya gidduti wana ragoda lafa kenya saba kenya dunya kenya kadratti wana ragoda waqayyo wana aranni godu mo wangara kenya fayisu wan sammu kenya fayisu wan saba kenya fayisu wan lafa kenya fayisu wan seena kenya fayisu jede tanani amana nini dubbatu oksan kana wa yesus kristos ufajiruf israelit isayma yota iyu yesus kristos alati adunya kana fayisuf akajiru karara kajiru ufa kajiru dubbata ata uyu male goftan nufera mulatera waqayyo goftan macca wana ranna magodummo aka sagale waqayyo dubbatut iyob kula tokko kula jarrati gadda keenin ramfatta kabishan darbeti yadda jeda waqayyo barakana bara harajal qamnu kana barat gadda irramfan barat boy chairramfan barat lolaf odulola dagawirramfan barat belaf odubela dagawirramfan barat samni sabarattika e tinnaf guddan akkanema biya ormati alagan biya galet inni wali wal fude jirat inni wali wajjin horate qotate jirat wali wajjin nagade jirat inni mane wali gayle fa wali gaye jirat halaga walit taye lafa kae lafa kanra wal barbalesu wal golgolesuf inni wajjetu kun barannit daamu baratti afuri haman kun rukotamu amen barat biyikenya wal qittumadan samni undumtu kaba kibaba alita barat samni kenya ara galfatu akatu waqayyo wanara akawjetu kanan amana isaiyasu makanarra do tokon dabale dubisa saganta baqetu jira sabite fidami torba ran dubisa maljeda demi torba ko sajarra baradu futti yaqob hidda yafata amen israel hude indarara Iji inni godatus biya lafarengu taida. Amen. Hallelujah. Amen. Baradu fut wanara tuta. Amen. Baradu fut harki waqayyo wanara ojjeta. Amen. Mal jeden sabakanani baradu fut yaqob hidda yafata. Gudum famentau. Takala mentau. Hammadangala fat hidda yafata. Kuncu chatinafu. Dar indarara dararan samo jagodata ejji samo adunya ragutaid makan waqayyo ay bifam amen ejji garin biya kenya kiyati mulati biya la faraguta tokotoko kenya waqayyo baradu futti wan hara wajjata amen oji mo kan le waqayyo baradu futti wan hara wajjata amen wallan so garagraf hirina garagra ke sadabatetu sagale misracho biya kan tilabsa sabitef televizyon enkun baradu futti waqayyo balbala hararatibana amen bajata hararatibana amen naga harabekum sahara mulata ara sabakenya firatibana jede tanan amana amen baradu fu ijgarim bakke kana guta maka waqayyo ay bifum amen kanaf frotani ayana kana yommu ayane fatan wali wajjin badiya magalate nye yommu ayane fan akacharra katasad namoni media kana dagge fatan sitan dubbadda bulesa ko buleti ko imimanke duga kan jirtu garanke gadde gutu kan qabu sammunke san kan cabe kamadae frota ko barritti fufu akasintaw amen waqayyo wan hara qaba amen dukkana ratti dubbanna dukkana limiti ratti dubbanna amen wani fakkani ratti dubbanna barahama ratti dubbanna waqayyon amanne dubbanna afure san gutam ne dubbanna waqayyo isammoni lalukana barabaran debitani nagartan warra malaltan kana jede akuma israelit dubbate musen barabaran gidira kana nagarun amen
Waqayyo akka bishaan darbee yaase nurraa dabarsa. Kanaaf jabaadha. Lafa jirtanitti wal dubbisaa. Nagaa yaadaa. Araara yaadaa. Walin balleessinaa. Sabni biyya kana keessa jiraattani. Qomoodhaan, lammiidhaan, amantiidhaan, naannaadhaan walin balleessinaa. Waaqayyo akkasin nagaa waliif qabaattan barbaada. Waaqayyo bara fuuldura keenya jirutti nagaa biyya keenyaaf haa buusu. Maqaa Waaqayyo abbaatti kan ilmaatti kan hafuura qulqulluu Waaqayyoon keenya tokkoon. Ameen. Dubbii dhageenye Waaqayyo nuuf haa eebbisu. Luba faa nu eebbisan yeroo tokko Waaqayyo isaan eebbisu ayyaana isaa sirbaasu amma dhumaatii. Tole guddaa galatoomaa isiniin jenna. Egaan kabajamtoota daawwattoota keenya akkuma beekamu lubni qannoonii ganama keenya bareechuudhaan beekamu ergaa isaanii gaggaarii sanaan ganama keenya bareechanii akka kaanu nu gochaa jiru arras dubbii gaariidha kan isaan nutti dubbatanii waa'ee bara haaraatti abdii gaariin akka jiru haaromsi gaariin akka jiru. Sagantaa kana qopheessuu kan nuun filanneefis egaa hundumti keessan akkuma beektan yeroo barri haaraan jijjiiramu wanti haaraan dhufaa deemaa nutis yaada keenya jijjiiranne qalbii haaraadhaan hojii haaraatti seenuuf dhiiffiidha. Gamanumaan ergaa nuti dabarsinus dhaabbata adda addaa keessa namoonni jirtan kallattii adda addaa irra namoonni jirtanii kaayyoon sagantaa kanaas isa kana sababa ta'ee fi hojjettoota keessan ijjiin yeroo haaromsaa gaarii qabaattanii barattaanutti immoo bara firii bara milkaa'inaa akkasinii ta'u hawwii qabna. Warri kana dura hin qopheeffanne yoo jiraattan hojjettoota keessan ijjiin yeroo gaarii akkasii qabaachuudhaan bara dhufutti waan gaarii raaggadhaa isiniin jenna. Nutis kan nuti gochaa jirru as gidduutti isa kanaadha jechuudha. Darbeemmoo televizyiiniin muwaas waggaa haaraa kana kabajuudhaan ergii dhaabbateeti rakkinoota adda addaa keessa darbuudhaan ammoo bara haaraatti darbuuf jenna. Bara haaraatti darbinu kanatti immoo yeroo gaarii yeroo milkii yeroo eebbifamaa akka nuu ta'u raaggachuudhaaf jenneetu akkeetti sagantaa gaarii kana qopheeffannee jirra. Egaan hunduma keessan Waaqayyoo isinaa eebbisuun jedha gamanumaanii. Qophiin keenya ammallee itti fufa. Mana keessan teessanii isin immoo dhangaa keessan unachaa akka nu wajjin taa'aa jirtan abdii guutuun qaba. Maarreega qophiin ittaanu yerootti maaddii nuuf dhiyaate waan tokko tokko waliin soorannu ta'a. Guyyaa narraa guyyaa galataati kooftaatu nu baasee dukkanaati baraaraatti ceenee ulfinaani nuun arganne. Guyyaa galataati kooftaatu nu baasee dukkanaati baraaraatti ceenee ulfinaani nuun arganne dheekkamsi amaani. Guyyaa narraa guyyaa galataati kooftaatu nu baasee dukkanaati baraaraatti ceenee ulfinaani nuun arganne dheekkamsi amaani. Guyyaa narraa guyyaa galataati kooftaatu nu baasee dukkanaati baraaraatti ceenee ulfinaani nuun arganne dheekkamsi amaani. Hin galateeffannaa yeroo hedduu dhufe jiruu keenya irratti aduu tolaatiif gammadaan gammannaa yeroo gadda darbe galataaf dhaabbannee darbeen nu qaqqabe. Egaan kabajamtoota daawwattoota keenya akkuma argaa jirtan nuti nyaachaa jirra dhugaa jirra isinis mana keessan teessanii akkasuma akka gochaa jirtan abdii qabna. Gamanumaan nutis egaa qophiin keenya akkuma itti fufetti jira. Ammoo kanatti aansuudhaan qophii nuti qabannee jirru qophii wal dorgommii tapha gaggabaabaadha.
ammagaa kadhannaa irra jirru akka islaamiti hundumtuu kolfuun taphachuun haasa'uun ni danda'ama. Kanaafuu dorgommiin keenya kun kan ta'u gartuu sadii gidduuttidha. Gartuun sadan kunis pirodaakshinii irratti kan jiran garee lamatu jira. Akkasuma immoo piroodiyuusariin ni jiru warra gaazexeessitoota jechuudha. Warri piroodaakshinii kaameraamaanii fi idiiteriin ni jiru. Isaan keessaatii nama tokko bakka buufataniitu carraa isaanii fudhatu gaaffiin qophaa'ee jira. Akkasuma piroodiyuusarii keessaas immoo nama tokko bakka buufatanii carraa isaanii fudhatu gamanumaan gara gaaffii itti immoo kan seenuu ta'a jechuudha. Bakka bakka keessan sirreeffadhaati warri piroodiyuusariin nama lamii ol biratti darbitu, warri kaameraamaaniin nama lama ol biratti darbitu, akkasuma immoo warri idiiteriin nama lama ol biratti darbitanii carraa fudhatanii carraa sana irratti hundaa'uudhaan gaaffii qophaa'ee jiru immoo ol gaafachaa deemna jechuudha. Akkasuma immoo isaan malees abbootii murtii lama kaawwannee jirra. Nimoonaa fi Efireemiin achi jiru. Gaazexeessitoota keessaa piroodiyuusarii keessaati Kalaalee fi Yisaaqiin ol biratti darbuudhaan carraa tokko fudhattu isin. Idiiterii keessaa immoo Raayilii fi Gammachiis ol biratti darbuudhaan carraa fudhatanii isaanis nama tokko kaawwattanii carraa fudhattu. Akkasuma immoo kaameraamaanii keessaa immoo Surraashee fi Dirree Haaraan ol biratti darbuudhaan carraa keessan fudhattanii gaaffii isiniif ba'u fudhattu jechuudha. Egaan akkuma argamu ammoo dorgomtoonni keenya iddoo isaanii qabatanii jiru. Warri gaazexeessitoonni, piroodiyuusariin asiin jiru, kaameraamaaniin asiin jiru, idiiteriin achi ta'anii jiru. Carraan isinii kennamaa carraa sana keessaati tokko tokko fudhattu jechuudha. Guyyaan irraa guyyaa galataati, kooftaatu nu baasee dukkanaati. Baraaraatti ceenee ulfinaanii, nuun arganne dheekkamsi amanii. Guyyaan irraa guyyaa galataati. Tole, itti fufnaa amma utuu carraa isiniif kenname hin banin dura seera dorgommii kanaan isinitti waan gaafatamtan hundumaa deebisuu qabdu. Carraan kan isinii kennamu yeroo tokko qofaadha. Sekendii gabaabaadha jechuudha. Darbee warri abbaa murtiin as keessatti wal beeku waan akkasiin hojjetu. Kanaafuu itti fufuu dandeenya. Tole, isin carraa keessan ilaalladhaatii tokko natti ma'a. Lakkoofsa lama ee jira. Lama eedha. Tole, lakkoofsi lammaffaan eeni waanuma mana keessa jirurraati ka'een isin gaafadha. Wantootumaa mo'aa keessatti ta'aa jiran jechuudha. Gaaffichi akkas jedha. Lubni qannoon yeroo sagantaa jalqabsiisan yookaan eegalanii maal jedhanii eegaluu akka isaaniitti nu dhageessisa. Sagalee isaanii wajjin jechuudha. Sagantaa isaanii uma hordoftee yaada. Isaaqiin nu agarsiisuuf deemaa jira. Isin immoo warri abbaa murtii immoo qooqa isaanii ijjiin akka isaanitti jedhanii qabxii laattan kaawwataa deemtu jechuudha. Dhumarratti qabxii nu beeksistu. Itti fufuu dandeessa. Nagaan isiniif haa ta'u, dhaggeeffatootaaf daawwattoota mo'aa. Irra deebistaafi yoom fooyyessita ta'e itti fufuu dandeessa. Carraan keessan kana fakkaata gaaffiin isin ga'e warri itti aanu kaameraamaaniin amma carraan kan keessanii gaaffii keessanatti mu dandeessu. Tokko ee. Gaaffichi gaaffii beekumsa waliigalaati. Akkas jedha. Tisiisni tokko yeroo hagamiif jiraachuu dandeessi? Carraan isin ilaatamu tokkumaadha yaala. Tisiisni tokko yeroo hagamiif turuu dandeessi? Lubbuudhaan kan isheen jiraattu yeroo hammamiif? Beekumsa waliigalaati gaaffichi. Yeroon keessan gubateera irratti aanutti dabarsina jechuudha. Isin gaaffii keessan natti ma'a. Gaaffiin keenya tokko A jedha. Gaaffiin tokko A gaaffii keessoo manaati. Ammas akkas jedha. Dooktar Gammachiisiin erga barsiisa yookaan lallaba isaanii xumuranii maal jedhanii sagantaa isaanii xumuru? Akka isaaniittis jechuun nu agarsiisa. Isin lamaan garuu mari'achuu dandeessu.
Yala Cerran tokko sini kenna ma sabateef yala Televizhinii ma jireenya moo'ichaaf jedhamu. Okay, na arganne namni yaalu jira tol. Akkan isin jaalladhu isin iyyuu beektu. Isheen argattee yaaminee kennaafi. Tole achumaan gaaffii keessan nutti. Tokkoffaadha. Gaaffiin tokkodha gaaffii magmaaksaati. Akkas jedha. Jaallannaan furrii wajjin jibbinaan bakka duwwaa wajjin jedha Oromoon. Deebii isaanitti bituu jechuudha mammaaksa kana itti guutanii. Jaallannaan furrii wajjin jibbinaan bakka duwwaa wajjin. Jaallannaan furrii wajjin. Jibbinaan bakka duwwaa wajjin. Jibbinaan bakka duwwaa wajjin. Deebii isaanii bakka duwwaa wajjin. Jibbinaan mana wajjin ilaala. Dakiikaa keessa mana wajjin ilaala. Namni yaalu jira? Namni yaalu. Shittoo wajjin? Modifaayi goote. Kan arganne akkas deebiinsaa jaallannaan furrii wajjin jibbinaan qumbii wajjin. Qumbii jechuun meeshaa midhaanii fi wantoonni adda addaa keessa kaa'amaniidha. Qabeenya nama sanaa wajjin jibbama jechuudha namni suni. Jaallannaan immoo furrii isaa wajjin rakkina isaa wajjinii waan jedhu. Isin gaaffii keessan natti ma'a. Sadii haa. Gaaffiin sadii haa gaaffii sammuuti. Akka carraa ta'e isinirra goggoraa jira. Akkas jedha. Maqaan haadhaa 42. Maqaan ilmaa 32. Maqaan intalaa 22. Maqaan abbaa eenyu? Ransiniif deebi'aa. Maqaan haadhaa 42. Maqaan ilmaa 32. Maqaan intalaa 22. Maqaan abbaa eenyu? Gaaffii sammuutitti yaaddanii naan deebisuu dandeessu. Maqaan haadhaa 42. Maqaan ilmaa 32. Maqaan intalaa 22. Maqaan abbaa eenyu? Lakkii na arganne. Deebisaa achuma keessa jira. Gaaffii sammuuti itti yaaddanii naan deebistu. Maqaan haadhaa 42. Maqaan ilmaa 32. Maqaan intalaa 22. Maqaan abbaa eenyu? Lama argateera. Amilee kennaafi. Egaan deebiinsaa maqaan ilmaa 32 ergii ta'ee maqaan intalaa immoo 22 ergii ta'eeti. 22 fi 32 booda lamaan jiru maqaa abbaati jechuudha. Gaaffii keessan natti ba'a. Gaaffiin keenya lama haa. Haasaanis gaaffiima wal fakkaatudha. Gaaffii sammuuti. Biqiltuun bishaan boolla keessaa xuwweetti guuttee ol baasuuf daqiiqaa 4 itti fudhate. Oliyaad garuu daqiiqaa 3 guute. Irransinii deebi'aa dhiifama. Biqiltuun bishaan boolla keessaa xuwweetti guuttee ol baasuuf daqiiqaa 4 itti fudhate. Oliyaad garuu daqiiqaa 3 qofaatti guute. Akkamitti? Inni kunis gaaffii sammuuti. Xiqqoo isheetti yaadaati. Biqiltuun bishaan boolla keessaa xuwweetti guuttee ol baasuuf daqiiqaa 4 itti fudhate. Oliyaad garuu bishaan itti guutuuf daqiiqaa 3 itti fudhate. Akkamitti? Saayitiin in eegama. Isin murtii laachuu dandeessu irra deebi'amuufi? Biqiltuun bishaan boolla keessaa xuwweetti guuttee ol baasuufi daqiiqaa 4 itti fudhate. Oliyaad garuu daqiiqaa 3 itti guute. Akkamitti? Bishaan itti guutee ol baasu. Itti guutee kanaaf? Kanaaf isheen amma geessitutti deeqaa tokko sitte limaan guutitti deeqaa 3 tokko. Argatee haamilee kennaafi. Oliyaad bishaan muchuma xuwweetti guute malee ol hin baafne jechuudha. Biqiltuun immoo itti guutuu fi ol baasuu wajjin daqiiqaa 4 itti fudhate. Gara keessanitti hin deebi'aa warra gaazexeessitoota. Gaaffii keessan natti ma'a. Sadiifaa. Innis gaaffii sammuuti.
akas jed obbo caalaan adurree jahaa fi saree shan qaba kan jiraatus magaalaa keessa manni isaa immoo waardiyaa lamatu eega garuu saree shantu jira qe'ee isaanii keessaa hantuunni badee hin beeku garuu adurree jahaatu jira akkamitti ta'e irrasiniif deebi'a gaaffichaa obbo caalaan adurree jahaa fi saree shan qaba kan jiraatus magaalaa keessa manni isaa waardiyoota lamaan eegama garuu saree shantu immoo jira qe'ee isaanii immoo hantuunni badee hin beeku garuu adurree jahaatu jira akkamitti. Nayyaala si dura saree fi adurreen suni mana obbo caalaa keessatu hin taane bakkee jiru. Lakkiin argannee lakkii. Irra deebii gaaficha nuti. Obbo caalaan adurree jahaa fi saree shan qaba kan jiraatus magaalaa keessa mana isaa keessa immoo waardiyaa lamatu jira garuu saree shantu immoo jira qe'ee isaanii keessa immoo hantuunni badee hin beeku garuu adurree jahaatu jira. Qe'ee isaanii keessa adurreen utuu jirtu hantuutti badee hin beeku qe'ee isaanii keessa waardiyaan utuu jiru garuummoo sareen shan utuu jirtu garuummoo waardiyaa lamatu eega qe'ee isaanii keessatti ta'e kun hundumtu akkamitti. Carraa sa'aatiin keessan gubateera chaayiru abbootiin murtii deebisaa namni yaalu jira qamilee argachuu deebiinsa. Obbo caalaan kan inni jiraatu chaayinaa keessa chaayinoota biratti saree fi adurree maal akka ta'an beektu nyaata sababa ta'ee fi nyaataaf godhata malee eegumsaaf hin godhatu warra sanaa jechuudha deebiinsaa akkas ta'a. Warra kaameeraa maaliitti achas deebi'eera deebii gaaffii keessan. Lama caa. Gaaffiin lama caa gaaffii mammaasaati. Sinitti maa deebiisaa bakka duwwaaf itti guutu jechuudha utubaa irraa eegaa malee abidda wajjin wal beekna jettee bakka duwwaan manni gubannaan. Isheen akkas jette sun eenyudha jechuudha gaaffiinsa. Xuwwee miti. Mammaaksa sababa ta'eef jechi. Xuwween deebii ta'uu danda'a garuu mammaasa sababa ta'ee fi deebiinsaa isuma mammaa kamii sana ta'a. Eelee argateera amilee kennaa fi tole warra ediiterii. Sadiidaa tole innis gaaffii mammaasaati akkas jedha dugda hin dhungatan bakka duwwaa jette gurreen deebiinsaa maal ta'a. Dugda hin dhungatanii bakka duwwaa jette haati gurree. Dugda hin dhungatanii hunda hin dubbatan. Hunda hin dubbatan argateera. Tokko baadhaa gaaffiin keessanis ammas gaaffii makeessooti. Gaazexeessitoota beektan keessaati tokko filadhaati akka isaatti sagaleen miidhageessisa. Mana keessas ta'uu danda'a gaazexeessitoota bakkees ta'uu danda'a. Gaazexeessitoota beektan keessaatii tokko filachuudhaan akka isaaniitti sagalee nu dhageessu. Abbaa sana maqaa isaa dura dubbatteetu sana booda deebii kee deebistaa jechuudha. Daqiiqaan keessan dhumaa jira. Mana keessaa jechuudha kan daraartuu. Ayi bakkeettis daraartuu eenyuuti. Bakkees hin danda'ama mana keessas. Tole egaan kabajamtoota daawwattoota keenyaa maqaa Waaqayyoo bakka jirtanitti sinaa qaqqabu. Wal gargaara didee saayiru. Kun qophii sanbata mu'aatii kan torbanitti maqaa tokko isin biraan qaqqabsiisnu yoo ta'u. Waa maraafuu deebii gaaffii kanaaf
qabti kallatu san sawote yantanitu brandar baichu gara warra cameraman itir fera dire isant murtilat lama fa gafin lama fan gafi samuti mas yerokam lakopsa lama ilalte lakopsa kudan wams lakopsa lama ilalte lakopsa kudan kanati wamtu yerokam entotan anno ke sanjira nirati lalati lakopsa lama ilalte kudan mo kanati wamtu saati ratargatera saati ratti lama farra kan jirtu daika kudani da jechu sirriti de bisera gafi ke sanatti lama ba gafin lama ba ammas gafi mana ke saati gazete sitota mo ake sajiran amma ke saati tokko filaddati akka isaanitti sagantaa isaani baninsa nuu dhageessisa kan amma jiran jechuu yeroon keessan gubataa irraa yaala artii maa kan dhiyeessa jiru qophii aartii maa abdii olikaatiin dhiyaatuun yaala akkam jirtu daawwattoota keenyaa kun qophii aartii maati qophii aartii maa keenyarraatiin har'a immoo galma giddu galaatti argamuudhaan eebba kitaaba intanaa jedhamu qophii keenyarraatiin akkatti bohaartan akkatti gammaddan abdii guutuun qabaa nu waliin tura an abdii oliigaati kaameraamaanii anaa wajjiniin jiru immoo kennaa warra aspoortii turtii gaarii hamlee kennaafi egaan ammas murtii kan laatu isaaniidha sabab ta'e isaaniif dhiiseen darba tokkocaa gaaffiin tokkocaa gaaffii mammaasaati akkas jedha bishaan tafkiin lagaa guurteen bakka duwwaan qaama dhiqata eenyudha inni qaama dhiqatu jedha mammaasa oromootii bishaan tafkiin lagaa guurteen bakka duwwaan qaama dhiqata arbaala lakkii carraa tokkoon sini kenna bishaan tafkiin lagaa guurteen bakka duwwaan qaama dhiqata dura darbineerraa deebiin isaa jaldeessa bishaan tafkiin lagaa guurteen jaldeessi qaama dhiqata jedhamaa jechuudha gara warra kaameraamaaniitti achi as deebi'eera sadii ba'a gaaffiin sadii ba'an gaaffii keessooti ammas faarfannaa lubni qannoon yeroo baay'ee yeroo kadhatanii fi lallaban faarfachuu jaallatan tokko filadhaati akka isaanitti sagalee nu dhageessisa. Duba qannoo beektu isaanuma kana lallaba isaaniis beektu faarfannaa isaaniis beektu tokko filadhaati nu dhageessisa. Zaaree gaafattu moo faarfannaa isaan yeroo baay'ee irra deddeebiin jedhan fa'aa keessaati tokko filachuun eeyyee. Yaala sa'aatiin keessan dhumeera namni biraa yaala namni nu dhageessisu jiru ani yaalu qeesii itti laannas siin arra geenye jedha anaafisa filee kennaaf jira sagalee keessaniin immoo yeroo tokko dhageenya. Siin arra geenye fayyaatti gaamne
Siran kan kae namaratale darban nandina nunu dandenye. Devi ni sa kana fa ture je chura tore warra ididari damma dabareni sadica sadica gafi mag maksati kan sin kakabe atis devi so ka blessing je chajuru gemme ko farat ni lalini yo merde malgo tole gafin ge san akazje amare fu na fi fe jette jedan bakaduwan manatti abidde qamsiste amareefu naaf ife jette jedan bakaduwan manatti abidde qamsiste ayliyal shena bidde manatti qamsiste reefu ife sunayni niti niti mada jette bidde qamsiste Tadi ke sen mera nanti yal, mera tu arge dera. Tole cuma gafi ke sen. Tokoga ni. Tokoga, tokogan gafi bi samut ini si. Yo kul kul lau, kuraca kan tau fi. Yo kul kul lau batemo kan ada tu mali. Yo kul kul lau kuraca kan tau. Yo ada tu, yo kul kul lau batemo kan ada tu. Yo kul kul lau guraca kan tau fi yo kul kul lau bate kan ada tu. Sagarawa kai. Berki. Istiyer me yo kul kul lau kan guraca ufi yo kul kul lau bate mo kan ada tu. Yerongke sanggu batara. Oi mat. Yerongke sanggu batara nargan. Namni yalu yo jirat. Ra Yo kul kul lau kan guraca ufi, yo kul kul lau batu kan ada tu gabate guraca yo kan blackboard di isajet amun aju. Mang masa miti gafi oli galati sini ini entar. Tole sini dah. Sadiga. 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 Sadiga nama mas gafi samuti. Wanti dah make abu garu firifi sanyin kamne mali. Wanti demi kabu, wanu mabarata mi amana no kesa jeru kesa ti. Wanti demi kabu garu firifi sanyin kam. Oda. Like, oda ni demi kabu? Sanyin kabu garu. Wanti demi kabu garu firifi sanyin kam. Like. Bargama. Like. Jero kesa ngubatera kesi yanto. Muka takdir lagi sa sani tole sani malika debinsa anta garu debinsa mana bangkit demi kaba free fee sani kalau cut tole gafi sadi e sadi e sadi e rekan juru kekum sawali galati umama jiran kesa dugdan cisu kan danda umali Umama jiran kesa, umama majiran kesa di dugda cisu kan danda. Dugda cisu kan danda orang. Umama jiran kesa di. Kapi bayi san pala tu fakat. Namni danda. Nama itu. Tokoha. Tokoha. Tokoha namas gafi samud. Abang galane jolle afur kab. Isanis ayantu taddasa fi gifted. San ke san gafti en. Abang galane jolle afur kab. Isanis ayantu taddasa fi gifted. San ke sa an gafti en. Galane argatera. Gara tumurat fi dajir raga fi kenya gafti to kutu kutu sinafa tajechuda. Sadafa arra kanjuru akazde. Farfato ta duri ke sa. Farfata baye jalatan to kufilat ati. Farsa sani udah gisisa Farfato ta duri gisa Yerong kesan gua tadi Paulus Paulus Farfanasa Haleluya
Hallelujah, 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 hallelujah. Garumani waga yo hamba banti waga, badarumman sasubaye hamba mulfagata. Tole galatoma argataniru gati amma mi akalatan isintu beka urai diteri gafikesan. Lama fa. Tokofa. Anis gafi samuti. Akka koranon agarsi suti gangen toko bara kuma saddeti ibasagalif sodomi toko akka daltefi bakkichatti akka dute ibs. Garu sainsin gangen in altujed malif. Akka koranon agarsi suti gangen toko bara kuma saddeti fi ibasagalif sodomi toko akka daltefi bakkichatti akka dute ni ibsan. Garu sainsin gangen hin altujed. Wanti kun akka mitti ta'e. Barikuma saddeti ngenye njiru wechu argate rasiriti. Tole gafif debin kenya kana fakata ture gare insa denu dorgom tota cicimo da kani santura ni bayi nama tola yero gari da kan nuti dabar sini. Egan kabajam tota da wato ta kenya isinis mana mana kesan tesani gafile kenyan ofi kesan gafaca kasuma istiguara akajetan abdi gutun kaba amo moga aboti sera irati gara abdi isani agauti ena jechuda garumo baga gesan jechu ini ramfan ni amasi irra debine baga ayana bara kumala maaf kud ashani gesan isinin jenna tole ega bara kumala maaf kud afur fitne gara bara kumala maaf kud ashani ti ena jirra arre fulbana tokod ajechuda egan kabajam tota da watota kenya amas irra debi udan baga bok abirra gesan isinin jenna ayani ayana gari isini fatau gara abdi isani agauti ena jechuda. Abdi kekenan Maria Chajiru isani ratun daudani abba muate beksin naja cuda itfifa. Ega uldur gumi bashan nasi sada kan ini ture nama titola toko toko wan kuat ani tuhan fakatu toko toko mu wan mu wai mana kena swan beras kau bang kapani fakatu gara gara rumah gudah tu jarak abdi sada nusani yu gedu gazite samba ye lah pasti mau mari gumi gedu gara gara mu amu tu wa sontani reba mani kana fu ni monan kapti sani mu abi eksisu turba tama kesa kabne barat ufur rede bi ani barat ufur reku fani akuma efremin kasu fiale toko toko wa ma bitate de fesi fakata shakiba ye gesa galle rawande bi na kapti gafi toko ti kapti kudan kudan lanne kanafu torbatama kesa da kan tevi kapti torbatama kesa ti torbatama gafata mudani garen gas te sota kuma framing kase noi kopomne ma tokofa marti galmesin endam gafa galmesin usani ni sara kajal kabar rat ko pesa sa gantane la mafara kenya sara fara kenya de mature tokofa bo ne tokofa ra kenya kai rosis kanafu gafi torbatama gafata man kesa gas te stoni kapti di demi lama devisani gara kamera mani ti oda barre gare kamera ta mani ti orusuni tenno irojal kaba bakka danni hoye bakka san kutani de maturani dirre fi surashin baye nda dabsi sa turani atau gafi torbata ma gafata man kesa ti isani si kapti torbata ma kesa afurtama devisani ru na wiyara katari gamme fi abdin goddenya ay riyada riyada wante shakki kamna makabalesira shakki kamna shakki kamna ga jalkaballe ka zero man jalkabani eros dalle mo tansinan mo diade mani atau gafi torbata magafata mankesa
qabxii 47 deebisuudhaani sadarkaa tokkoffaa qabataniiru. Gaafa sadarkaatti deebisnu gareen idiyeetiin gahee hojjeta yookaas gulaaltoonni qabxii 70 gaafa tankii 47 deebisuun sadarkaa tokkoffaa yeroo ta'an qabxiin kaameraamaanii 70 gaafa taman keessaa 40 deebisuun sadarkaa lammaffaa qabxiin gaazexeessota maqaa keenyatu badeegaa. Yeroo isaan qabxii 22 fiduudhaan sadarkaa sadaffaa qabataniiru. Kana fakkaata baga geessan ayyaana ayyaana gaarii isiniif haa ta'u. Hundumti keessanuu namatti tola. Egaa warri sadarkaa gadiirra jirtanis dhufuu dandeessu. Dorgommiin biraan ni jira sababa ta'eef dorgommiin xabaa ni jira. Sanaan yoo ol kaatan dhufuu dandeessu. Warri tokkoffaanis immoo dhuma ta'uu danda'u wanti beekamu hin jiru. Garuu nama tokkotti iyyuu gaaffiin hin himamne, deebiinis hin himamne. Tole egaan kabajamtoota daawwattoota keenyaa ammoo immoo qophii keenya isa jalqabaa marsaa jalqabaa jechuudha. Gaaffii keenya asuma irratti xumurra. Itti aansuudhaan xaba babbareedaa qabannee jirra. Gara xaboota sanaatti darbuudhaan gara xumuraatti immoo yeroo waaqeffannaa gaarii qabannee sagantaa keenya gara xumuraatti kan fidnu ta'a. Ammas nu waliin tura. Ayyaanni ayyaana gaarii isiniif haa ta'u. Tole egaa kabajamtoota daawwattoota keenyaa qophiin keenya akka itti fufetti jira. Gara dorgommii isa itti aanutti darbuuf jenna. Utuu sanatti hin darbin garuu nama guddaa qabnu of gidduuti. Hojii kana keessa hojii miidiyaa mo'aa keessas baay'inaan turaniiru. Mee isaanirraati mudannoo isaan qaban tokko dhageenyee walitti deebina. Lubni hojii kana ergi jalqabdaniiti mudannoo qabdan tokko nutti maati gara qophii itti aanutti darbin. Tole galatoomaa mudannoon baay'eedha. Gaaf tokko kanan baay'ee natti dhagahame. Raayidii birrii 400 buraayyuudha qabadhee dhufe as ka'e ibsaan hin jiru jennaan tun tajaajiliin hin galee aaraan oole. Mudannaa keessan gara? Kan. Wanti mudannaa xinnoo miti kun. Tole baay'ee namatti tola. Eebbifamaa isiniin jenna. Egaa hojiin kun hojii yeroo hundumaa komitimentii guddaa gaafatudha. Hojii baay'ee dadhabsiisaadha. Mudannaan hedduun hin jiraatu. Utuu dubbatanii baay'ee dubbachuu danda'u. Ishee kana xabumaaf jecha kan isaan dubbatanidha. Ammamoo gara qophii itti aanutti darbinaa jechuudha. Qophiin itti aanu wal dorgommeedha. Egaan akkuma asirratti argitanii waan isaan ittiin wal dorgoman qophaa'eefi jira. Qophii gaaffii lamaadha kan isaan gaafatan. Tokko asirratti waan argamuudhaanidha. Taphni kun kan gaggeeffamu seera isaa isinitti hima. Na hordoftuu jechuudha. Buskutii kanatu isinitti qophaa'ee jira. Buskutiin kun as keessanirra kaawwattu. As keessanirra ergii kaawwattaniiti. Gara afaan keessanii fiddanii afaan kiyattanii nyaachuudha jechuudha. Sadan keessan olfaana daqiiqaan isinii qabama. Abbaan dura gara afaan isaatiitti fidee afaan keessa galfatee mo'ataa ta'a jechuudha. Qabxii 15 qabaa jechuudha waldorgommiin kun. Nama tokko tokko filadhaati as kotta. Harkaan tuquun hin danda'amu. Kan isin addarra harkaanidha kan isin keessanii. Gara afaanii kan fiddan garuu sosochii fuularraa mul'atu qofaanidha jechuudha. Seerri isaa isiniif galeera. Nama tokko filattanittu. Sinis nama tokko filadhaati. Sinis nama tokko filadhaati as ba'a. Isaantu qabxii laata? Isiko isaan limoonaan talakaa. Fuula keessan irra kaadha. Dorgommiin jabaatee jira. Gammeen baay'ee deemaa jira. Isaaqis dhufaa jira. Gammeen gara fidataa jira. Waawwaaw. Gammeen sin dursee jira.
ilalah ya. Tapi cito buramera tahu dan dia sebagai kesentri ini. Amelia of IKS and if can. Tolega kabajam tota, dawa tota Kenya, egan tamni Kenya, yeron kopi gari nuti dabar sajuru, akumete fufeti jira, kanatan sunimo, oldor gumit, umura kante, oldor gumi shubisati, farfana tokotu isinif banama, dabare dabare dan achibatani, farfana kana, wajin shubisa, matake sanisa tau. Wan isa wajin demu nu agar si stuje chuda isa ratti hundae abbotin murtimo sochike sanilalani tu kapti sinidatu kapti kudashanid akan nibatu kanaf enyur rajal kaba sinumar rajal kaba farfanan isini banama Baye namatu tola warri producer yo kan guest stone sirit bare chenilu tagar sisaniru amile kenavi ityanu ni modor goma kantani warra camera mani da sinis doke san kabadda ti farfanan sini banama sadukan wagar sistwechu namat tola amma samile amile amile ajaiba tore aratuma ka kesaniga sirret te kopotani tu dorgomto ta chichi botrani sinis Bombay, New York, San Francisco, Los Angeles, Tokyo.
Ajaiba, ajaiba, ajaiba. Egan kabajam tota da watota kenya akuma arga turtan baye yero namati tolu da kanutu de dabarsine dorgonton ni undum tu baye ajaiba turan so chinke sani kesuma gammen yero akase chature wan lola wayi na tafa ke se ture wasada gale wa marafu baye namati tola ture baye ebifama wa qayo sina ebisu jenna gamanuman worri abba murti qabti san kenan gara daga wuti cena jechuda Efi Fatin Davars. Tolega Galatoma, Sila Turbat Makisa Vixisne, Niam Hafidromos, or Domakisa Kurishan Kesa, Lamakan Tilane, Gamina Tarretin Dandamu, Arkani to Likim Sekayamsa, Yerosana Kurishan Argate, Kurishan Kesa Kurishan Argate, one Lafazruante, Isiak, Secondi Lamanchan, Litted a Gamil Likim Sekan in the Likim Se, Katito Kurisne, Kurafurgone. Dreni mo drama to jeta ture malenya namanya tu fir nya tarret nya tarret kanaf kuda sadid akannuti lalle fi jiru sani fi mukuda sadilanne akkana tsadde tami shanke sa fitne kuda shanke sa uragada shawa biti undu ke sa margitani tu wanti fallate bakka tokkotti dirajaba bakka tokkotti durbijaba wana kasakasi mulata kan ture lafatti mulame wal fana bare chu fiyala ndira dre fi surashi fretkeda bakka timmo namni tokkotti jaba timmo arkita mitu sediyu kanaf wali gala sani monan mitima kanaste sanas gammi faif kuda tokko da kan tilanne kuda shanke sa ragada shawai chuda confidence ki rasritti sai la lera a binke na metola tutinno sa sa da ban te fago sa tinno garu socci rukutta mi da ke sani fi insha Allah ki riti mi sa wa da se da ku la da mo ni da ko she a si ro de bin mo sin bro ni ba yi da ni da ni sia ku ta ko da Malu aku berida dengan ini tu re. Gerakan anak mani kamu sudah sedi-sedi dengan ini telanne. Sudah syang-syang kesa. Walau galak garu di bawah kesa itu idamu. Ini tu kofa buat kedendau al sediwan TV. Mulan sana lebih sek dan tiap pada aset terdapat. Ulfatna galak toma mana mana kesan tesan yang urda watajir tenis ka kasih utara turutani. Shaking kamu no. Dua tu kotak kotak kata di komen ti singkian uang desa ni roti irimut ika bateri serbu segarera ada showa kesat tika irimut ika bateri nutalu atau dorgomi cuma tiga gift famature ni tu kotak ko erosoda tunar gama aku mama Efrem kasa ture roti irijaban yokan mo jamaroni jabon ujiran argama turera gara kapti holi galake nyati ode bine kapti kenya sasila akuma torbat marakamne sama mo soddo marakamne kapti soddo marakamne kesati garen kope story sagenta kapti ibarra kenne me kesati kapti afurtami sagal fidaniro sila di demi lama turani baye jabataniro lufairu di demi lama rati Wah, ekor pisa gantari sini sanggara supisat gara ni jero cula kanu mera wanto kobar cula desu. Gara kamera thamani ke nyati ode bine kok garen kamera mani sila kapten sani apur thamara ture. Amma mo jajabatan kaya kapten jatni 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 jero. Older gommi gara sa digidut ke gefa meguyara kan agesati sarer kasa defa kambani gara gas desu tadi. Kasuma milikkan nafi. Kapti foya gari fidudang ni, kapti foya gari jatami jati fidudani. Ibarra sarer kalam mafa bani kanjirani gare kamero tamani kenyada.
ya ka shakki baye kam na kuma nammi baye nya to shakki jira ga ngugungu mo duba sanati wan be nun kam nuti ka du gala farre jiru su magana dubanna kapti di barra torbata mi sari fi dudani sararka to kofa kam ban gulal tuga tv mawati nafu amile gudda sini torra baga gammadan baga gammane sinin jaccu barbanna kopin ayana ayana gari sini fatau ebfama Tolega kabajam tota dawat tota kenya kuma arga turtan yero baredada kanuti kabacha turre yero shubisa yero wal dorgome baredada kanuti dabarsa turre isinis mana mana kesante sani angake sam kope fattani rati unacha akanu hordo fajirtan akayero garin walin dabarsa jirtan shakito kolein kamnu egan dorgome kenya tamni kenya kanafakata turre akuma aboti murti jedan tokofa baudan badas kamfudatu warra bulal tota kopi yokanimo editerota tau jechuda gamachi sifi railin tokofa baniru badasa kanu kana kanu kenani luba kanno galani da isaniti dabarsa jechuda amle kenafi badalu munsi kenu gulal terga e baganamati Egan kabajam tota dawat tota kenya kopin kenya guya harra ayana sababe fachudan hojet tota televijini mua kalati adadar rajran wajin kopi fane asumati tumuru kenya egan kopi kana kopi sun isimfana kananture an abdi oligati oge sun ni kamera mana kena kesa oligati figudani halota hunduma mije sudan nufana kanture sore sach indesafi kenaol asfauti isanin baye galate facha hundum tikesan asiti argamtanis yero kesan irati arsa gochudan asiti ufudan uji kesan it istani kopi kana rati wan irmatani gudda galatoma ebifaman isinin jeda gama brane mo ega kopi kana babare chudan wantota asiti argaman nyata gati kenya mimije sudan kanu walin turan mo gaddisefi bontus gudda galatoma e bifaman isinin jeda gama biratin mo akasitti babare chudan asitti akan argamu kan nagode mana ufata ada waqoda mana ufata ada waqo baye galatomi isinin isan jenna dawaton ni kenya kopi kana dawacha jirtanis yero adada di kopi adada yo qabatanib gara sana gara shiro meda demudan wontota barbadan ejejachu akadan desan gamanuman eru isinib lanna Kopi kana kesatti mo muzike sa kenya taudan yero gari akasitti akadabarsinuf kanu gargara turemo obolesa kenya iyob taddasas guida galatomi isan jenna egan kabajamtota dawattota kenya kopin kenya guya harra kana fakkata ture an gamanuman nagati sinin jecha mana mana kesante sanis ammo yero waqefanna bareda tokko dumarratti qabanna sinis nuwalin waqefacha ayana gari dabarsa sinin jenna ayanni ayana gari isinif adau barri kumala maf kudashanis akasuma barami ki bara eba bara ittikada tanid age sifattan bara itti hojjettani milkoftan isini fa tawjenna nagat
baro ufana nufana hinni chalu kera kenya gorera hinno lanu kenya gorera hinno lanu ufana nufana hinni chalu ramonne karasa akabu bakati jirtu jede hindu baddo fagona ran jirtu malakiya kesa lobukiya kesa akajirtu hine anin of dam maksa dam maksa anafin dam maksa makake olkabele lisa galta guda furato gofta sitimbayeto Kura tu gufta, siti mbaye tu besi tangala Galata galata, galata fudato ansi farsu mali Wambi rambar badu Galata galata, sikabe du fera Enna nagar gartu Himmi di hargera